Biyyattis eenyummaan Oromiyaadhaa osoo hin dagatamin gaafa Afrikaa irratti Oromoon abbaa biyyaa qofa osoo hin ta'in abbaa qaroomaa hangafaatis akka ta'e sirna gadaadhaatiin achitti ragaan biraanuma nafini. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa jee gootummaadhaan falmachuun uummata kanaatis kan maddu bu'uura kanarraa heen. Lolli walloo harka muraadhaa fi harma muraar arsiidhaatis ta'e caliin calanqoo wanni mirkaneessan kanuma. Eega Oromiyaan Habashootaan weeraramtee Oromummaan Itoophiyummaadhaan hagoogamtee asis ta'u Oromoon takkaa duwida shiireessee bitameen beeku. Kanaafis fincila ijoollee baalee gootummaa ilmoo qilxuudhaatii fi qabsoo hidhannoodhaa tan achi asiitis maqaa dhadha'uun ni danda'ama. Namoota hin goomne kanneen abukaattoo mirgaa ta'uudhaan beekamanii fi umrii isaanii guutuu qabsoo bilisummaa Oromoodhaatiif gumaachaa jiranis miilanaan yaadachuun barbaachisaadha. Akeekni maxxansaa tanaatis hundee isaadhaa fi hoogganaa qabsoo bilisummaa Oromoodhaa tokko wajjin wal isin barsiisuudhaafi. Amat 40 oliin qabsoo irra jira. Arrallee khaleelatti fakkaata. Khaleellee saafawa. Jaarraa abbaa gadaa hambeen jiraatee osoo hin ta'in ilmoo qilxuudhaatis ta'e waaqoo guutuudhaatii fi kanneen biraatis miilanaan yaadachuudhaa fi keessumattuu wiccittii qabsoo tanaa takka takkaas miilanaan adda baafnee abbaa dhimmaarraa hubachuudhaaf yaaddaneeti. Bakkiin itti dhaladhe Oromiyaa bahaa kutaa Harar Konyaa Gaaraa Mul'ataa Baadaa Kurfaa Jallee Araddaa Waldee Raamis ganda Mudiir Gorrooti. Umriin xiyyaleen toora 60 ni geessi. Hoogganaa fidoodhaa durataa ulfoodhaatii fi sooressa Oromiyaa jaarraa abbaa gadaa mee ijoollummaa keessaniin maal hojjechaa turtan gaafa barattanis ta'e an qabsoon eegalatti ijoollummaadhaan waan hojjechaadhaa turtan akkam keessa akka turtan yoo nuubsitan. Ani barnoota baadiyyaatti barnoota Islaamaa eegaan fidee magaalaa dhaqeetiin barnoota si'anaa kan madrasaa mana barnoota Itoophiyaadhaa seene Habashaa kana seene achirraan gaa wanniin dur gaafaan xiqqaadhaa biyyaan itti dhaladhe sanitti arge hunda hogguun biyya san dhufees natti mul'achaatti dhufte jechuudha. Akkasittiin duuba kaniin keessa dabre hundi qilee natti taatee na keessaa cobte akkaan gartee duuba gaa if wareegu qaabsoo godhutti na kaafu. Hogguusin geerara tokko yaadadhe geerara nama keenya. Baruu bariisooyyee galgalooyyee galgalli naan dubbate baruun naan mari'ate rorrohamtuu agarraan Oromoo saba kooti kiyya garaan hammaate addaa du'aa filate. Yoggaan geerara kana dhaqa qalbii keessa yaadadhe akkaan waa takkaan malatti ka'ee lubbuuti jira. Dantaa tanaaf kan nuna goote. Mee achiin duratti gaa ijoollummaadhaan namuu hawwiidha qaba. Keessaa mana barnootaatti gaafa guddatan maal ta'uu feetan jechaadhaa barsiiftonni gaafatanii namuu ijoolleen hundinuu hawwii isaanii ibsiti. Jaarraa abbaa gadaa isin maaliin ta'a jettaniiti hawwuu turtan ijoollummaadhaan? Ijoollummaa wallaahi wanni natti dhagahamuu turte wanna badii gartee diinni kuni waan diina keenya diinni kun uummata keenya godheen ijoollummaarra dhugee jechuudha gaariitti dhagahe. Raamis kana Amaarri Gaara Mul'ataa gaafa Xaaliyaan san Gaara Mul'ataati baqateeti ilmaaf ilma fuudhatee laga Raamis bu'e. Honyaa ogorraarraa isa akkasii godaaneeti laga bu'e. Bakkitti dhaabbatu ganda keenya dhaabbata jechuudha. Bakki inni bobbaan isaa tamiilaa salphaan deemtu tuni ganda keenyatti dhaabbate. Waanuma inni gaafas nama keenya godhe hogguun qara'uu soogumatti hundaa olii hin duraa mul'atte jechuudha. Saniif guyyaa tokko yoo gartee uummata kanaaf falme dhiiroo. Danda'a jechuun yaadu ture. Gara biraatiin warri dur isinii hojii baratanis akka seeneessanitti gaafuu mana barnootaa jirtanuu waan takka takka hojjechaa akka turtan mana barnootaatti akka waan hawwisoo sochii takka takka qabdan jaama mee sanis yoo ibsitan. Akkasittiin gaa tabilaata lammaas sana laaleessitu. Nuti amatatti walitti dhufneeti maallaqa hanguu xiqqishaa qabnu shilingii jennaan cinaa shilingiidhaa kana baafnee waan dhuganiif waan nyaatan kana bitnee
ayyaana godhaa turre jechuudha. Kanarraa namoonni taphatan namni sabni hundinuu dhufeetuma gaafatan guyyaa san taphachaa oolu. Sanuma guddaa kana nama miliyoona kana maaltu waan kana godhuu nu dhoorge maaltu afaan kanaan akka gaarii sodaan malatti dubbachuu nu dhoorge andanya mangatitti hin dubban bakka kubbaatti hin dubban bakka jedhaatti hin dubban hay maaluma ni kana nu godhe akkatiin gurbaa tokko wajjiban tokko hojii gallaama dubbiin tuni mee haatti walii gallu haa wal mari'annu jeegaa gurbaa kana Mahamad Ahmad jedhanii mana tokko wallaa hulkuu takka uffannaa akkasitti waliin haasoyinee akkasitti ijoollee teenyatan elementarii jirtu nama gurgudduma reeta qaba waan elementarii karaa kana hunda mataan isaanii ni beeka waan hundaa waan himaniif ni galtiif akkasitti waliin dhufnee aboo maal ta'uu qabnu maal akkamii waan kana jijjiirra jennee magaalaa keenyatti waliin qabne nama 50 ol taana aboo asitti ijoo waliin dhufne duuba bineensa kun nu jala deema maali ataadii ajjiramoo maali walii yaatan namaan jaa dirree kubbaadha inni kun hanga taphata kun ni haasawa. Kana warri gaafa hojjetu Dr. Mahamad Hassan fa Abdii Taha Abdii fa jara kanaan hojjetu jechuudha hojjaa san isaa wajjin mariin akkanaatu hin deemne wal mari'annee akkam ta'an maal nu wayi akkasitti gaa gurbaan tokko karaa gursum kana dhufeetu maal jeenu teessuma san keessa ture farda abbaan xiqqeen darbate ammitti dhagaan darbate. Afaan kana nuti keeti namuurra walii galan afaan kana nuti keeti haafnee riba haafnu aadaa miilaan dhaabbatee deemu jennee qabala haasoi akkasitti duuba gaa maalti birraa haam baatii arafaa ta'a deemtu tana baatii sadii hafee fi baatii sadeen tana keessatti waan namni arku takka agarsiisa goonee qopheessinee agarsiifnu uummata afaan keenya kan akkasitti gaa qopheessinee Ore gartee ayyaana sadi dhaqee jarraboo kanuutu wanni qaba waan garsiifnu qabna jennaan jarri ajaa'ibaniitu hayda biraa jedhi sunummaa nu godhaa jenarra nam tokkollee nu malee ni dhaabbate jechuudha. Laakiin nuti wanni nuti dhagahamu ture qabbana boo orma kana maa nu fita anaaf nu yaamtanii nu hin jaani jennee harki keenya kun hadiida ta'eeti kana bobaa keenya ooyesuu turre jechuudha. Akkasi gaafaane afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiin guyyaan arafaa kun maal akka ta'e himne jechuudha. Ujaakam maaliif namni kabaja kanarraa kaanee gaa'e itti aansinee dhiichisa isin garsiifne dhiichifnu kun nama goobaan galatee dhiichisa nama duulaa galee dhiichisa nama waa takka gaa'uma takka goggodhee dhiichisa jechuudha akkasii gaa dhiichisa kana fidanii irra dhaabanii sana namni kun kan dhufe kun namni Amaarii keessa jira namni hundi sabni hundi keessa jira ka'aniitu bobba'ee namni kun maaliif guyyuu nuun finne waan tan maaliif guyyuu kanatti numbo arsina jedhee namni gammadee dhiichisa samboota xiqqoo xiqqaamne nu bu'aaye samboota akkatti intala walii kennanii fi abbaan intalaatii fi gurbaan intalaa kamitti addaan walirra intala walii kennanii hojii isaanii akkaataa isaan itti hobbaatan tartiibatan ni goone kanarraa baanee maal intala butuu jedhanii biyya keenya jirti wanni butinsaa hun jira kuni gaamma abooyoo kana goone kam akkasitti dhiiruma qolootti keenyeen nama 5 akkanuma magaalaa galayaa'uu goone gurbaan tokko ka'ee dardaan karatti eegeen jala butee nuti bitee yoo gurbaadhaan hanguma dandeessu iyyi jenneen hanga namni kun gartee kursii irraa ka'u takka gurbaan itti gadhiisee iyyasan kun itti gadhiisu baaraganii waan gartee namni kun hundi maal lafaa haquun ta'aja haquun ta'aja mijayyoo lafarraa harkisanii kasitti isteejii mana sinimaa kanarratti nadabaa mana sinimaatti ol baasanii achirratti gaawwanni gaafatanii argame akka namni kun immoo imma irraanfatanii akka waan haaraa amma samii gabbu'eetti namni sun guyyaa sana akkasitti waan san daawwachuu turanii samboota mijayyoon qaateeti fedhiisiitiin malee butamtee fedhiisiitiin malee namnichi isiin hin feene deemeeni numa boochi boo'insi kunis qofluma isaa jechuudha namni kun mogoo namni oguu isiin mijayyoon boochees akkasi fuudhanii mooyyee duraanuu finnee jirra mooyyee dhiyeessinee fi mooyyee fuutee gurbaa ergite gurbaan eessuma kiyya Ibrahim jedhanii eessuman taafi amma akkasitti gaaguu mooyyee sanatti irkisan namni gaalafumaa akkasii goone waan tana warri beekeessa beeku gooseene gurbaan kun ispoortii godhaa miilli isaan kana gaa Ibrahim jedhanii fuudhee mooyyee rabba jedhe laa hawla walaa magaalaan kursiin caccabuu beekte namni yaa'eeti garaa qabee hofla jechuudha namni kun nama kursii irraa haanii gohan jechuudha qaamni keenya reefu qabbantiin irraa deemte
أكثر خالد جرا بانه دوبا أغرتني ولينجن نماتو أفان كان أوله فردي تقول بلزم مالك كسمة يجو بلزم ما نماتو ديزه ماله سلا بكتك على فعاله نموتو وقو بكتك وعان جنم وليدير من أراد لاتنا لينجر تيجو على راب بتكون ينجروي نماتو فنيس يقول أباني يقول يفندن دم جن يفندن بيفني أكثر تبغى يفجاره أنا نافذني قربا أما كان اللي أنا أقولني أكثر جامع ونما نتدرى تيجوده أما غافة عن أفريقيا كذا جديا نمني بيجزوم بفتة مدوي وان كان غاورة ديني لقينيا أفان عربا كنا وباتو كتب دكوارا كما يدوبه غافان كنا وقو بيجين بتنو في مايجو عربية كنا ما ده بيلزبات جزائر تبيلزبات خنا كيس أنتو بنتلين سلاهو سبو كم تان يو خانة أكنا بربانه المساعدة يمتي الجنة واليادة كيسو تريجو أكثر تيجا دبي على كنانجا هوجا خرايا كانوا مالو تجاتو تن ماخينا فارس كذا أما كأني دبي ندرونو كهذه عادة أنا عامل أنا بيجاتا كهولتين هراولا استولفدة أشياء استولفدة مالي هراولا تسبيل أجان دواني جدربا ثاني كنا فدتين تانتي ما تربطه نيشان خفله فوقي خوري راسو تلا كان غبا خوري بكبارن جيبي اماري وكان تول دبني والدو غان تو كهران يران جاتا هي كدرو خاي وانا كان تو مسهل بيجي بان بدنني اسما غرغلي ان ذان الله تومي تين دينا ابتو تدركي كبسي وقلت افوفتين غاي بيدا كشاتي اكاكابتو بده تجاره نوغي akati kashari ya gejede bete khaebe ga khoteyi gara khali lamas tumatite nyetana nanu namin bayne njiru akahamati namtu famani ile njiru makina khora namte izinjiru namnu khoto adde khoto ta yoni njiru khala kamgon namnu ko gaddi bineti diredawa da kene diredawa ranga awdai dubai kidamnu khon khara khana khaisati ogume atam khaeti تيجي تمتي أنا نيجي تعديل أود ديم تما كبيرات ديم تو أيوه خطة لا أما نخا أنج يقولون كنا بقول ما مارو كمان نلالا يقولون أنا نفكر كذي كرسي بيرات كلها كبدة ما تقول إذا نرجع خطة أيوه تاي سبوي أروان أما مارو كنا جمان نلالا خانا دي فونا جيجا قدي بنيكو أقول جيجا فاهم جنا أقول جيجا ده كأول ديبو خارا خانا تجاي باركايجو نمخا نما تيجي لما يجي تقول نقادي ده ورا بلادي يا أبو قربان بيرا بولي جي أدوارا دي أوف طوال وهي تخيزا نتدقى يا ما قوتو إذا بيرا بولي جي دي قدتي خانا هندا قدتي قولودري وياتكم ما قدري روادي قدت على أغا بجادو في خانا يعطينا كثيرا يدري روادي بتتيك أنت قريب بوزو في تدري أني حرمايا ولما قالا جي قربان أمو بورا تري عرارضو جناني نين كيف سموا تبوزا كنا نجي نفتكين مكة ما الغير أبريتي يا أكاد فودنا تدو بمكينا أتبوز تدو لما تديبي بيبي جارتي تدي بفتيكو أدي أدي الرئيس أدي أكاسيتي وني أجايباتهم تكنا ترى دلنا ميتو كافسان نركان دقيقة تنكمنا أجايبة جتنين أكاسي غاربين يا تقو تقول ما بنزومنا تكوف بودي ديبني ورقي سنين والبرسيس وداف سوريسا هاتي تيسن أين جامن مؤمناي بوجن أبان كيسنو نما كم ترن أنغو لساني هاريرون هاي سلاسي راوجين كابنو مال فاره جيتشا ترن أبان خيا قافت عليان garam la tati chape pura wais ge chape garam la tati ti ya bor rais ge chape la ber hamis kana ko tan akata amariti na makhayni mi ukana usuda dabe qaditi mi harkati mi yasani wajin warumma miya dule amarahan wal dera mithl rafudani hangahuno والداميت في جاجا بيجي أكاديت جاكتي أماري وني أمي نما ترباس بوجيني خاني دكين لبو خيسان بالت جاني بالر أنا كسيت إنجليزي أكاني كيف كان نجي وان كان دوبا
guyyaa san saba saatiin guyyaa san namni gartee hafuura fudhate jechuudha ammeessan hedduu gargaaree dhahinsa kaamal dhawanii amaara amma tarroon tokko ganda keenya seeneeti dunfura isaa kana qabee ala gure jechuudha dirri duudeera horii keenya kana cabsaaf bula akkanatti halkanii guyyaa horii nyaatanii akkasitti gaaduuba san hundaa'u kana madalage eegasii lammaan amaarri kun beektaanii beekaa nama kana yooma kaanee waan biraa goone wayii biraan dhalata jedheet waan sagalee nama dila kana qabu dhageettii dila kana qabu akkasii gaariitti dhiheessee Hayilasillaas jireenyi saahiba turan akka gaariitti haajaa walirraa bahuu turanii nama kana jechuun inni. أخاهم كيسانو حامد برودا هقال مامو دولة برجع جنيت أجيسني جاما ندرا دولة بنيمان دولة بجيجون وأنت لك عام سميت بنيت لما رجع جنجا مثلا دام مجارة يعني هقال أنا دوبا كامني نما أقول سمين تدبرت كان رجع جني إذا ما وتعصام فلاني إيجاز لبوق وفاك يدينا وقوم ما يقول دوبا ما يقول دوم تري كيلومتر كل شيء كان اللي انت هتقدر الرأي قدرت ما يقول دوتي أولا سببني مالي سبب داملا قافا قرت سقلت ميجا أدواج أنسان نمسو كنف نمي خياتي جدو ليجو خان لون وفاد دكي خان لولاف دكي دكين تنهندلو كلها توقتي يكوس قا أمارا كجاي كمنتي ما قدوب أمنا أكيد قدوب أمنا نيف على خنا ما يشاف ابن جلي ألي قوة جاكا جال جالي هنفرق بيا أفرق في إنه ولد فني كتير جابوتي دكاني فرنساي لتيجا خرا أديل التهين كنا مني والتي هم إثيوبيا أما درا براكم كل سديتي في سديت ميجا مكالا بلجيم بروكسل تي ولد فني نما توكوغا في أفريقيا كيدتي ميتين غورينا نمن الرابط أي من اللي كاتو نموتو نمني واقع من اللي كتاه غورغورتو يجادان أكثر غافسن يهونغواني غلاني وان كان دبني كوا ماري متى غيسا راس مكونون ونجو مي أدي سابان دكا جيني وثنا شجر خان فنفنين دكا ينان نجدي حامد برو جيني يبقى إني برادم ما يعمل أنا دخول جانين كذي وان تنا برا أوفني أكثر تدو الدنيا را سباقنا ندبري إني نيز نما قرتي نما غاري تري نما أمن مثلو تري أرجع راسي ما سقال مدى سوسوا خنا كل من يجل كبو خان كل بي غارة كل بي خان أكتيو يجل كبو بربادني كتير جا إمجوينه في نوتي زاج لكفتاري جوزا أمالي حامد برو درن اللي إبرو شتادا درن بكمادا بروني تكرتيس نيناركا واي سانستيكو سولو مستني أخاخو أباقي جنيه إبرو شتاتيس ليه أكون كذي بدو بنا المنا ما هوني قومي سبني هندينو لمي هندينو ونك أبد سينا رتماز ونك أبن كالندر أبن يجو خيني كالندري أرانتنا كم أفوري في البجاج أنتمي أفوري يجو أرانتنا وياربا أما سبتمبر كانت باتي مي كل شيء يبيسو تانية أما تحارة خيني يجو ويانا تديمون ورمولنا بيتو وان ثاني وجين هنگا قرتي قلمو خرموسوتي هنگا بلابو باتي نمني هوغنوني تحركين رابادوري انجراتي نمني بتدي وان كانت هيف غافة الناس سيانا قرتي يروشت آثن إني رابادوري خيتي تيانا توري ورا قرتي چلان قولو لراتو كوي يجو أجا ورانا تيس
bakar waaree janiini hayyuun ammaas nama kana waliin qabee dubbisuus roobaa galmoo janiiti kanitti gajaarame ni jira jechuudha har'a keessa. Sanirraa kan ka'e guyyaa calanqoo san akkasitti duula silaa calanqoo sana maarree akka laafutti hin seenu lola Turkii haamata sadii dura dhume amata 15 taa'e Turkiin biyya teenya ama 14 akkana taa'e. Zamana san keessatti nama dachiirraa galchiti Turkii fi namoonni gartee gantoonni biyya Oromiyaa keessa jijjiiran tokko tokko qubatti lallaatanii magaalaa Harar kanarraa bahanii nama kana gartee qabsiisuudhaan nama kana warra ija qabu hunda dhaamsan jechuudha. Waan saba adda addaatiin affeeranii dhaamsan. Nuun fiiguu taadiyaan sun nama 35 wanni harka Turkiitti dhume jechuudha. Jeenii guyyaa san dhume. Namni lolu guyyaa san dhume. Lafoon guyyaa san dhume. Warri fardaa guyyaa san dhume. Fardiin maa nama gariitiin hukuma huffee keessa kutee jechuudha. Baaraddaa'ee fardii lola keessatti. Kana hunda nama keenyarra musiibaan guyyaa Turkii san buusu Turkii fi Misraa sun ni laafifte. Kaamaa laafifteeti akkasitti Minilik dhufe. Minilik illee akka gaarii lolanii jalan qotte. Gaangeen Amaaraa takkitti eeboo 35 deemti. Gaangeen dilli sun akkasitti eeboo addaan qabu. Namni keenya ba'a gurmuraa qaba jechuudha. Beekota naguu takka darbe takka hin deebisu lamata isa biraa tanuma jirtu sana darba jechuudha. Akkasitti dhabiinsa san sababa wanni itti ta'e bar goobanaa kun biyya hunda keessa jira. Bakka biraatti yaanii bakka hunda keessa ni jira jechuudha namni kun. Akkasitti namni tokko tokko gartee kan Amaaraa wajjin dhaabbatee hin dhabamu. Amaara kana fuudhaniiti qarqara gartee isa laaloo kanarra oofanii achiin ol garagalchanii bakka gartee qullubbii tanaan gara duubaatiin bakka namni itti gartee calanqololaa oole hafuuratti fudhatu. Hafuura baafatee irraa jirraa ka'ee dhuma calanqotti lolu kana bakka xuulloo jan taa'uu ture jechuudha. Xuulloo jalaa dhufanii dhukkaasnitti baname uummata keenya. Hoggaa dhukkaasni banamu kun dhugaa murtii citte boo isaan diiniin duuba kutee nutti dhukkaasa. Akkasitti namni nafne dubbiin namni Oromoo hedduutu Amaaraaf gartee mimmiliqanii Amaara kan daddarsanii muka keessa oofudha wallaalarraa kan ka'e ta'uu mala. Akkasitti gaalama kana namni kun damte gaafa gubbaa dhufuus Oromoonis hin beekan. Kaanis gubbaa fideeti Oromoo tana fidee kaanis sobeetuma walafaan kaa'eetuma dirgimni godhee warri guyyaa sanii hin hafne jechuudha. Ibroo shaxaa garaa kana hoogganuu turan jechuudha. Lolaa calanqootii keessa ture jechuudha. Mee isinuu akkaataatti gama siyaasaa dhuftan dubbannee jirra. Yoomii fi akkamitti eesaan gaara seentan mee jalqaba qabsoo ta'e sanirratti chaalechaa nu. Akkasii wallaahi dubbiin tuni dubbii ajaa'ibaati. Wanni qabsoo kana hogguu gartee rakkoon sitti dhufte hogguu diinni si rakkise haateeti ija dhuunfatteetuma gartee urruma seente jechuudha. Gaafa sanii suni akkuma reefu himetti jaartii takkittiin boochu suni hedduu hamilee na cabsitee dhiiroo akkamitti namni kun akkuma fedhe nama godha akka fedhe fannisanii kan fedhe hidhanii akka fedhe kan fedhe gallakkisan jechuudha. Akkasittiin tattaaffii godhee hangaan waraqaan guyyaa san katabamte shiftaa kursii irra taa'u. Amaara Shaambalaa Digoo kursii irra taa'u jennee firdi beetii hundi wal lallaalteetuma waraqaan haa kataban jechuudha. Waraqaa san fuuneetiin itti geessan. Kana firraa dhiisee jedhana kopheen dirraan dhuminnaan jaantiin gaalla ayyee kana ittiin fufe maas oguun itti fufe ittiin najjee xabaqaa isaa amallamaan nyaachisee hidhan darbee isammoo wanni naarraan gaffafamu kajuun eega dubbiin tun uumama misikiriin itti masakkare wanni inni qabu darajaan inni qabu haarraa galafamtu yaanii barreessan. Galafuma sana ammaas shawaa dhufanii warri isa kana sinni mi'eessa dhufanii qorqorroo cabsanii gubbaa bananii namicha huccuma isaatiin afruma isaaniitiin fannisanii eegatu eebooda ifi fajjeese jedhanii ragaa bahanii jechuudha. Dharatti ragaa bahanii fi qaruma kanaga jijjiiruun yaa humna barbaaddee ani duuba anatti qaceelan jechuudha. Ana kana dha'utti seenanii duuba wanni baabura namni tokko tokko baaburan korii albeergootiin buliin jedhanii waan yaadanaa kennaniif akkasittiin duuba
يرو مال تويا جيدوا بيمسومالي تنلي فقاتوا اللي خيدي اللي جباتا ولا جي خيه أخذت أصلا ديمو وكان ما سكروا بس يا موسى عليه قلم فوق من بعتي سدي قلم صد إلى تعجن ترى ساسا ولا تكاوي نمشي خيسون ما بيرد هون ما مساني يبغى مساني كان جينا برباد أم بنا مقال أكيد هذا ماله انتهت دبيني كان جينا برباد ينجين أكثر خير قلم صد كان قلم صد بكتي كان جاي لدوس نافي مني خيرين كان جاي بكتان جاي سهل بيرو بوليسان سنة واجرا بوليسان سنة كه وكانوا السينو مالات وبالتقية إلى أجرا بسوم ده إنجيني شيء مستجن أتيو مالا دخلين إبراهيم إنجيني كثيرين سنة شيخ نيد وبنا مدلة كلام الميدرو ركرش هانا إتمتى حسريت نبوا نبي خوان دل نبي خو يا المخية نوتو كان سبيو ده بقولته أمارك سيدا متى وبان فاي حال خان خير يجري يبقى وين قباتي خيتي نوجين ديني دوبا شفتات أنا جيران نانجي ونما نندران كابونا تجبهي تجي بنتينا نتي حملين تجي دران جباتي أسي خانة دوبا ميجتان دربخور چانجو دانا ماس يتكلم نتيجة سنكلة بكجالين بكجاري تاوزن أقول إنه خارطو ولا يجو لما خاران تكخراي بيانا نقولا شفتوتا بربادة بربادة فكنت خاريفة مكانك بفندق جاكلا ماري مكانك غريج بوشي يا خطوبة متى بيرة كني متي وجيل لولو ندم تون ده بيسنجين كده خانة بيجوم الرادو ندم يجتهد ديني وقام يجتهد ديني لما وياتي أنا كمقالات جير مقالات الأخبار لنا من الآن بفندق لنا دايما هرّي ميكاتم تفجر نما خنا هوندا اسمه مقالة خيسة تاعي وابور بورت بور خيسة رتاسنا أمنان أبو بدأ بجاني ثم أبو جرا خنا هوندا يدرب نما حدو مي كابينيا ساني دندا دايما وانا دادا خنا هوندا سانم هو كان مني وابور بورت نما دينا نما نجهزو نما خرادي نما ورين دي خنا انتم يوتاهتي لما كانوا بلانو بيجناتو أجيسي إلما ما أميري إراق أجيسي واجر غنامتي لا جنين إذا نسان دروتو عيرا جابو لنا ميشا خلون داو همانو تقادا لا ثرني دايما ثرني والنسا كواني أرانا جرى خناف دي بلو نفلن من جنة مكما توراق حياتي بكم تمان جريمة عن عباني بيساني الدرقلن هاي إيدي جران وقوام ذلك الرساسة لأيقنا ما فنجاني وقوباتا ديما عجيتشونا نيلا ديما كتتجا مصيبان توني أنا بتي دامتي وجنمو ونين أركضون إيوه بيجا بتو إيوه ما تنا مدير ما بتو بقوم بنيجي بتو تبيرو تتا نلمان كوني جوان في الحلالة تهرين يورك النملة وانتاد هاني أشيكا ما أقول لما تاني بالي ليني بالي خيزة تيجي ديالولار لين إذا أماري وبعدين جبسة بالتيجا الدولة يجون والربالتيس سندورا نمني شنتم إثاني لقى ورا نانو لقى داري كوبت وقاعدين وابيج يهتلو فيه أبو نتيك أول بلاش سمارين ما كان نتيجاني نمني شنتم منكم قاني دار الرا قاني تم جرس سمارين خنا وجين منتشور قاني مية هراني لفنجتشو إثاني جري خنا أماري دقاي جمع أكثر جريشان تمنكون ثاني دقال تاري رقبته تاو أماري كم تربا نمني تربا تمين نمني تربا كما يقول كما ما يقول سياسة نمني سوني كما تربا تميشان ما يسمى كذا أنا من ما بدأ الدولة أماري أجان وني لاتي ورانا خنا بدأت الدولة يجوا أقول لقى الآري خنا أماري دقاي جرى فعلا أو تسهني جرى خدرانو قبائي نما شنتميني نما جرى خنا أدام فجأسني ألا اللي مويني كتاني يغيا ميا يسان خيسان ديمي أركي نما ألا اللي كتاني جكوي أكثي أماري تقوى نما جاء إمامة التداني خوفيات مراني دي قديري قلتني وقوة إني خراج اللي ديم وسيبوني فانت خراج يقلنا مجمع دكتي سرسا وقوة رسالة الأبن غان غير رابو أني جمع أميلان قد ذكرتها
namichi ajajaa waraanaa suni wanna gale jechuun gindiiritti galee saba kanatti gabaala keessatti lolli faca'ee namni Moqdishoo dhaqee aboo biyya Sumaalee tinqii fudhadhaa dhaqaa qawwee bilaashii jennaan gaala tokko nama shaniin qasin namni bachoo fudhatee daa'ima fudhatee biyya Sumaalee dhaqee sanirraa nama 3,000 turkatee galee akkasii gaa isaanii lola kana keessa jiru itti dhufne jechuudha. Hoggaatti dhufnu lola sanis gaa akkasumatti waliin oofee gindiirraa nu oofee amna guyyaa 5 nu dhiibee gammoojjii fide jechuudha. Naannoo imeetti lafa dhiyaattu nama dila kana gaa nama sa'a gaala re'ee kan hunda buqqaasee dabarsee akkasitti gaa rabbiin irraa lola sanis ni dhaabee akkasitti gaa lola jalqabuu biyya kana jechuudha. Lolli kun lola fincila ijoollee baalee kan jeneraal Waaqoo Guutuudhaatiin hoogganamu ta'uu isaati moo? Kuni kan warri gaafatanii warra Hussein Buneetiin hoogganaman jechuudha. Waa Hussein Buneetiif kana kun baalee kuni gamana. Gamanutti aanu kana hangana hun nurraa fagoo jira buusan. Ani hogguun waa beekee jara kanatti hin dhufe jechuudha. Jarri dura Sumaalee dhaqee jara kana jarri Sumaalee dura dhaqee. Warra orma kana jechuudha. Achiin booda gara bahaatiin qabsoo eegaluun gara biyya alaatis deemtanii rakkoon isin mudachuu kan dura gaama ani miilaan osoo deemuutiin Moqdishoo dhaqe. Hoggaanii dhaaboo warra dalloo Waaqoo hoogganu. Dura maal irratti hidhamta achirraa yoo eegalle? Akkas wanni itti hidhamu ani nama lamaan harkadhe karaa deemu kanatti dhidaame jechuudha. Harreetti yaa'u fudhadhee warra dhanaan jira kanaan na gargaaree akkasii gaa namni kun halkan kana galgala jalqabnee osoo deemnuu bullee ganama duuba gaa Moqdishoo wasana Sumaalee tarkaanfanne jechuudha. Wasana Sumaalee hogguu tarkaanfannu amma gaa na dhiheessaniiti na simatanii waan gaafatan nama kana hedduu jaalatanii akkasiin booda gaa hoggaa isaan akkasii arkwaanis gaama maallaqa illee naaf kennanii harreellee 70 gurguradhe magaalaa keessa hogguun dandeemu waan namni waa dubbisu gaarii miti isaanii waan nulaan rakkatamame kana maqaa biiroo kana naa dubbisu harkaniitu lammata na qabanii darbanii achiin hodhanii Moqdishoo nageessanii Moqdishootti illee namaan beekunumaan hime namni dhufe kuni na hojii haasaweetuma kutanatti hin deebi'u jechuudha. Akkasiin booda gaa eegas baa hidhaa baanaan mangistiinis haala kiyya warruma baalee kaniin ani himu kanarraayi wanni shakkii fi Sumaaleen qabdu irraa haqamte namni kun nama gartee qaabsoof deemu jechaadhaan na beekanii anaa haala kana keessa jiru dallorraa namni iyyansa gartee warra Waaqoo faadhaa kan Sumaalee dabarsu dhufe jechuudha. Adam Giloo jeniini waraana hanga wahii fudhatee dhufee akkasitti mangistii Sumaalee cercersee tokkuma takkatti gargaarsa kennanii. Kasitti ani manni waraanni maaluu dhabamsiisuuf deema jee kana wayii waatee gaafas gaa gargaarsa harkatee. Gargaarsa kana wajjin nama deemu dhaban Moqdishuma keessa ana qabaadii takka geefoo daadarkaan irraan bahin kana malee namni dide namni manti askaraani dide hamsaaraqoonni ni dide amma ala kana wanti baratu takka matooraqummaa barate takka saffaddubbaa jeni hamsaaraqummaa koo baratte jechuudha. Akkasitti gaa jarri kun hundi magaalaa keessa akkuma kana olii gayyaanii warra baratee yaamanii dadhaban aboo haa orma kanaa wajjin yaa anis yoo namni kun hin deemin bu'aan takkan argamtu namni waan kana katabu hin jiru namni waan kana suuraa fuudhuuti hin jiru wajji deemuu qaban akkasitti gaa haadhee gaafirraa ifumaaf anaat deema jee hoggaan juugaa kaameraa dheertuu naaf kennanii san boodaan ammaas qalamaa fi daftaraa fi galmee naa kennanii akkasii gurbaa tokko wajjin duuba gaa biyya seenne isa waraana kana wajjin seenne gaa biyya dhoynu booluma biratti amaanutti horii taa'aa jeen namni kun akkana miilaan dhaabbatee taa'aa jechuudha kun tulse nuti fuu qabeelti fitte dheekkaa kana jaldeessirraa dhoorkan jechuudha namaan horiinee irraa guusinee fi nyaanna waan kana ta'eef ammuma haa waan gootan godhaa jedhanii ijoolleen achuma amarkanuma san kaatee miinoo barsiisan tana gaara hunda afanii akkatti hidhanii gaara gamaatti hidhanii dachitti hidhanii kaan awwaalanii tidhiisan kanama daa lama goohaa dhufe geeradha garra qaqqabuuf deema namaa sa'a tokko hambisuun ta'u
akkasitti kadura deemu hogguu jarri torba dura deema torban kun digaararraa ga'ee ina akkasitti ibidda sanirra ejjechuu sodaatanii duduba deebi'anii amma dhalee jaan faanarraa dhufeeti dirqiidhaan deemaa jedhanii yoggaarra jetan bakki sun aaroo tokko ol ba'e bakka jarri torban irra jetan sun aaroo guddaa tokko ol ba'e aara gurraacha خالين بقى نجول مو أني خاطر مين مو خاطر شو كمان هذا الموضوع هذا أنا خاطر حجي جايوز هو ما خاطر خاطر تقول عن كيس تيجي زوم مراجعين من يجوا قولا أنا روجي جانين قلتزوني أنا تقول لي خانة تقولين خاطر تيجي عمارسون بقى ده هو قانوني لو بلانو كتير أنا بقترين أنا جيلد برسني خانيس أرمي خونيس بقى ده تو منامو قرار بيسباج قتني أصلا تدبي كبارشوا بانه وياسن أصلا نمني خليلين أكثر لفة جموجي خيسة ديمو باته جموجي تريحاتشوا باته سلا فردان قالا دي بجاماري بكتير راوتي قالا اللي تلابات زاني كتبت دادر كالان ولا قرتي شو خرادي مو في قبيجة خركتي هكذا باتي لما نلاقي يجوا كنا ما دعلا مدوا وده ملكالهم بوانيز ندوا جل ما جاهد وده أكيد برشلونة تاني أماري أقول كيف دبل وده قبلا أو فانا إسرائيل في أمريكا كتاني مني قصدت لولا هما تنكي زايد ربي نباسه ومن اللي نمواتكم أنتو مين منه همين إن خان ربنا خاناتو بومبي رسالني في بومبي إني دربو همتو نيجو قال له أن ولدت بكي ولي أوريه ولي كبار كيسبو لون كوني فجأة جتوا أقول شيء دوتان مخا كيسوا أم فجأة جتوا قتون دنيا قصدت لما تبالد دي بالي ما تقد بيه وبيشوت ولا نقول لما ده وجود إنه أكيد نمني نما خينيا نمني ماني خير وقال نمني ما بيجي سمالي خير جت ميركانا خيجرا دم مكين جوا سمالي لينو سمالي ندروتو أروشا بيجنا وني نيجي والتهني جو أروشا تي بمنجتين يتسمالي في إثيوبيا ولا في دليل اللي كلام مجاني ولي قال قولوا تلقنوا أما ديبي أورا كانت تلفتي أنا كاري أبالي كليتين كتبينا you have to go back to your country immediately تجتو ما شاء الله وبقى إذا كتبينا كما ساعتي ما القلوب هاي أنا تبي يسألوا ما سنين قافن نعتاز نوكنا تنينجن وقتمي ترى قرنا كمل على تجنين جرا على تجن وقتمي ترى نياتون الأور كتاني هاي نيان داجي نمشي تاعتي نيان داجي أكادت يجنة ومن خيرني كمان تشوف جلو نتدري متى أكادت نقول كاري ga achitenga wala batana yeto mala kaza wala mandura njirto yaro durati kambi godenne nishomo tenya bishan dinde daga kayza ngure akatitega hala gari dan yiratu senne ana mas magdisho daketin muwammata khaynete dake aboga dubin wata durimiti yarriga hono libdem tibide malimani katin khae magala kayza waliyane lamma ko tujara ها أنا ساكر يفني نايزين غرغارا كاجي ولا ودي قندالا وندبرا نوندك نغرغارا كانت نغرغارا ني غرغار سخانا في خبيرا إذا أني أما أسكالي أو ما كان يانو ديك ديال بريفان أسكاري بيا كباتي أقول نمني جنما لك أنا جنما سوبي ولا دولتي نيجي قتيجا غافا شرماركين بريم كباتي نمشين كلابا بقولهوني مالجي سارة قبير جنيني يوتي متري تكاجنا ترون له جبابا يويل جبابا لا قرنيلا وجود بيدني لقى تنكي تاني تيمني كنا تاني نوتي أرى أمانة والتاني جرا نجاسي بتي دينا سيمتي يعني يجن رايو فجأة فتنو نمشي يا أدم خيني دبته يا أدم نتي متاكم هدورانو في الدجاج ولا خانمان وهيميو إيه إني وهيمي دوبا بعد بورتين كم نو كم يوم مثلا نو خطبه خارجية خطبه خارجيان نجايد تخطبني نجايد مرخصو في الدجاج فتو في الدجاج تخني هاي بورني في الدنيا بعد بورتين ما عليه أماز أمني في كتب كوكوان رموت أنا مفينت بيز مالي خلنا غير جريت ولا على بلاتي أسكار إنساني في خانة وبيزينني واتكبرون كده nama godumot tendisani kata gajarre kun lakani ye uran bitenya balleisan namichenu ma fu fajase o fasabuto grafa kale tegeisini
dandaa jennu kenne ani kitchen di kise bu alaba maalin haram be amma gaanu akana jiru nama khana khane nama damnew qawwen yafinne markaba mbufne eniti namni nama sadin arke haji yani takoni damaja yani takoni abd ma masani yani yara sadin darasar ke bo ita haji bo haji kana tana namni gabro me kaji da wangamu hota ti kambi singin yara sadin kana kambi ge chibo da nama guddaa keenya baalee dhufe kanii sidaamoo dhufe fi Hararii dhufe magdisho cabee jiru kana kawaayee lolaa beeku barnoota fedhan kana hundaa'u akkamitti finnaa biyya tana jeetiin namicha gartee biyya Iraaq irraa bakka bu'aa ta'ee magaalaa jiru dubbise gargaarsa nuuf hidhee halitti gaa nama magdisho nam torba ku magdisho irraa hanga barbaraa dhufutti maallaqa waan isaanii barbaachisu agarre jechuudha. Akkasitti nama 2,000 baasuu irratti ijaarranne jechuudha sagantaa. Laakiin nama deemu kana keessa namni biraa dhufe jechuudha. Wanni tuni yoo ka gaariitti qorachuu baatan nama dhibdi. Namni kun hogguu xiqqoo taa'u harkaa utaaleeti safaaraa dhaqee haaraa Sumaaleetti harka kennee kaambii baafatee akkasitti dubbiin baqaite jechuudha. Amaarri nun beeku. Katamaayii firoo guyyaa san shaaran amaarri mangistiin Haile Sillaasee shaarte. Kamitti waan guddootan waan xaxamee deemu kanatti waan qabne jedhanii shaaranii ka Sumaaleen beeku ka Amaaraan beeku ammaan nu kana namni giree san keessatti waan akkanaati hojjetanii jee namni Oromoo tajaajila bahaatan namni oguusan herreguu hin jiru. Akkasitti haneega firraa kaan wagagaa dubbiin baate osoo dallaya sibiilaan duratti jaarre mala haadha wannu jennee nam 30 baatii Oktoobar 17 bara 1970 biyya Yamanii haanee wasana Sumaaleetti buune. Ukkaa wasana Sumaaleetti buunu horii dhabne gaala dhabne waan dogoggora buune immoo baa namichaan immoo lafa mijjooytu tani asabii fi leelaa jidduutti beeyta eniin beeku lafa gaattee diinnitti nun beene cinu buusi jenneen kuni asuma fideete wannan nu buuse saahil jedhini kun haar jittiin Sumaaleen akkasitti haanee awwaaluusi gaalaas dhabe nama Sumaaleen kunis waree nama dogoggorri keenyutti as karaa qabna jechuudha. Kaafii barneetaan akkasi wanni sibiila wanni koofiyaan isa waan biraati. Akkasitti gaajarris Ameerikaa gurraachaa bu'eeyanii wanni Sumaaleetti dubbii dabarsanii Sumaaleen akka sossoteetti Sumaaleen maaliif haleeleen qilaaba godhan biyyi amma dura hin sakan hin qabbanoon akkasitti gaa nuu deemu kana nu marsanii nama tokkolleedha poolisaan wattaaddarri sun nurraa dha'e nama tokko Ramadaan jedhanii kadura shahida ta'e nu kan isaa mujaasan jechuudha. Akkasii Ramadaan kan dhawanii nulleen hogguu kallaan robbidhaan akka nu gubbaa taphata. Makiinaan achii billejetti gamanaa billejetti karaa hundaan soodoo hundaan. Akkasii gaa booda walitti dubbanne eegas walitti dhiyaanne itti himnaan gareen nuuf laafe gareen ni jite gareen ta'u abadan mangistiin eega beeyte booda waan jennu hin qabnu geessu qabnu. Gareen namni dhabnee haa jennu jedhanii guutinni amaaraatu nu darare ni beeytan isinii magangalummaa isinitti baqannee jira namni keenya guddatee biyya teessan keessa jira jennee itti dubbanne jechuudha. Akkasitti gaa warri kun irra caalee akkasiin nu hidhanye yaa mandeerratti amata 5 guutii 12 hidhamnee gaafa kaan duuba nu eebbisanii gaa hidhaa baanii jedhanii lakkee maarree orma kanaa waan nu gudura wanni siyaasaan nuti dhageenyu hanga nuti harka qabannu haa ta'an yaada ijoolleen ni himanii haa ta'u sun hundi ni hafte jechuudha. Nuti hafteeti kaanee hidhaa baana roppilaa lamaan nu gate innaa shakkii roppilaa lamaa ka wal jala deemu kun cinaan keenya roppilaa biraa keessa jira kun booda jira jechuudha. Akkasuma malbishoo nu geessanii malbishoo reeyinaanii fuudhaniituma barandaa diyaad barree nu geessanii namni guutee diyaad barree duuba namni darajaa qabuu fi qondaalonni kun kana guutanii jiranii
Ziyaad barree himee biyya teenya wanni malee seentan baasaboortii malee seentan biyya teenya baasaboortii malee ni baatan biyya teenya baasaboortii malee ni mi'a qabatanii nutti seentanii dubbiin ta'isan hamtuudha namoo isin dhiifne uma bahan deema alas keessa namaa raggalaa keessa lastaa nun jee akkasitti gaa nama makiina irraatti rarra'uuniin harka jechuudha moo Ziyaad barree dubbiin akkasii miti nuti wanni dura ayyaannu isin mee keenyaa fi nu kana waliin dhoositanii haala mijjaaya gu'aa agartan nu gadhiiftan jechaadha yaanne ammoo nuti hanga hidhaa jirrus qaabsoo jirra ummanni keenya duraan kan isin jaalatulleen hammaati kamin nama keenya hidhan jedhii hammaatee jira nuti dogoggora biyya keessaniif buune biyya obboleessi biyya isaatti yoo dogoggoraan bu'an waa namatti hammaatu jee akkasitti itti haasawee if qorrofeetiin akkatti manni hidhaa waa takka nurraan fuutu hin jee namni kun hogguu qaabsoof manaa ba'u hidhamuu beeka cabuu madaa'eetuma rakkachuu beeka ni du'a waan kana hundaatu if duratti tarreessinee kanarratti tarkaanfanneeti qaabsoo jalqabne sunis sanirraa takka waa takka jiramnutti dhufe hin jiru hin takka wanni nu miitee galii ta'e gaara gubbaa'e nuura bilisummaa gaara keenya irraa armaateenyee agarra wanni sun waa takka illee nu goone fedhii teenya san yaada cimaa nuti qabnu san nurraan jijjiirre kasi lafaa utaadha jaarsini namni Itoophiyaa irraa hin waa qabayyuu kun guyyaan kun arbaa nufu walitti qabamee yaada tokko kanaaf hin jeen amaarallee hajaarraa qabu funyaan dho'ine jee bitee barumee guyyaa san torbaan san nuti rafne torbaan san laayibaraarii Sumaalee ganama sa'a lama seeneetiin sa'a takkatti ba sa'a saddeeti seeneetiin sa'a takka ba boruusa akkasumatti nuti deebi'a jaartiin taajaajibaati kitaabaan ani qara'ee dhiise san kaartoona deebifti akkasitti na rakkifte warra raadiyoo Maqdishoo keessa jala hunda yaamee dheeboo na gargaara jaartii tanarraa qabaayee ala kulleen seenaan Oromoo biyya Sumaalee jirti gaafatan bakka biraan jirtu osoo gammanni jiraatee namni waa barate laayibaraarii san dhaqeeti tuuni wanni Khartoum Yuunivarsiitii Khartoum keessatti seenaan Oromoo achi jirti kitaabban gurguddaan kun biyya Itoophiyaa keessa ka Oromoo irraa dubbatu sanichitti jira gurguddaa hangana ga'u anu sadiin harkadhe jechuun kitaaba hangana ga'u sadii achi Maqdishoo nama bira kaayatee jaarsi duunaan jaartiin akka inni didde malee kitaaba sadii qaaliyaa gurguddaa akkasitti duuba guyyaa san dura qophooyne jechuun guyyaa sanatti gaariitti qophooyne. Sooressa Oromiyaa Jaarraa Abbaa Gadaa Somaaliyaa keessaa gara biyyaa deebitanii bahan qabsoome yoomiif akkamitti akka jalqabdan gara siyoonaa deebitan takkammaas. Duuba hidhumaa bahuun keenya amata 1975 baatii Oktoobar 21tti hidhaa baane. Hidhaa baanee duuba Ziyaad barreetti yeroo hojii haasawee illee waan gara isaatiin nuuf qabu haasawee biyya teenya barbaaddan jettanii nu hamartan je nu biyya teenya kanattuu nama dhabne je bal'ina kanaaf namatti dhabne je akkasitti gaanutis gaanuba nuti kamatti nu araarraa nu mashitanii nu gaggeessitan jenne yaanne malee amata shananituu nu hiitanii yaanne namni keenya immoo osoo afaan Sumaalee kana jaalatu osoo Sumaalee jaalatuuti raadiyoo kana afaan hin beekne bitee caqasaan je akkasii gaa duuba jennaan gaa akkasitti keessa deebi'ee jara dachaasaa je jara makiinaa horuuf dachaasaa je dachaasanii wanni jeen nama sadiin isinii godhe tokko jeneraal tokko meejera tokko shaamballiidha jara kanaa wajjin mani hedhaa isin kasumaa Itoophiyaa lolu ugaadeen warri kun Oromoo hundinuu waan takkaan natti deebi'a waa takka irra walii galaa natti deebi'a jee guyyaan arbaa kanaatiin nu qabe arbaa kanaa akkasitti gaa walitti dhufne nutis gaa haalee ta'uu torbaan kun guyyaa ajaa'ibaati guyyaan kun jennee laayibaraarii Sumaalee ganama sa'a 8 seeneetiin takkabba intaltii fuuteetuma waan kiyya kaartoona darbiti silaa bakka sanii deebisuu qabdi taaqeedhaaf hin deebifte akkasii warra raadiyoo bira dhaqee gaa duub dhiyyoo tanarraa qabaa jeeni foo kana jirru
kitaabni kun guddaan kun hundi biyya Sumaalee jira kana Jarman Itaaliyaa maal kan hundi katabame kun yoommoo kaartuun dhayitee kan akkasii jira jechuudha kitaabni kan Ingiliis kana kitaaba tokko fa'aa ilaa ammatti namni naa erguun dhabe jechuudha Biriitaanikaa jedhan kitaaba sana Biriitaanikaa jedhanii maal kitaaba tokko jira Jarmaniin katabame kitaabni suni wanni Amaarri Oromoo godhe kiristiyaanota qaanfachiisa kitaaba Jarmanii katabame لم تقوتوا دكتورة جرماني سوداني كتاب لسنا مجا نبيل نجرو بيجي سعودي جريجة قصدي مهمة يجوا بيجي كارتوميت كتابة سمية بربادة كتابة كشاجي هنقصك خلنا كشا عشان جرماني كتابة بيجي أما مقاس اللي رام سبت مقاس ناهمة وهم ده ناهمة يجون دوبا كتبت كتابني أي شيء جرو جت تعرف أرومو سودان في الصومالية كبيرات نقرت وكارات هجاء جري توبيا هاني أنا أرشمنا أولته تندوق خيزة تاعج أكثر قادوبا كوجاسا نكوبوينه يعني أنا أبتدي تمي سكالين كوبيته يا أي تنرتي حسودا كابتي سنة تكتي مرة تنرى الأبني تكتي أرمورة تجت رتين لابدته ثانا كتي قالني إنجمني من كانين جرو لابدته تسني أولين نرى الوفاف وجوجا أنا مش تكو خان دلوا دبتو خان سومالي أبوه ونقول أبوي أنا أشوف أركباسه أولين نفاف أرمى جاهنا مثل اللي نبيه هندور ولا نخيني نبيه سومالي نبيه أفرين بيه أمارين بيه أمارين قال بيسجل نموت نبيه نوتي إثيتنا سيناتين أجرّي مكان خيني نمونتي أولا بافني إذا خنا سومالي للتيمة كسومالي نوجي ميتة دوبا مكان خنا خبر ثانين دوبا شوف هذا kasi ka dubin der tu da wan khana khanu marati hafne joto khana hum fitin dubin da bete hata mu khaon kheni mal rate yara o elle fe khan tu golar ra ruf den abo ega golar ra ruftan gari da ma jarme kabde ne jarme gudda o elle fe ani o elle khaju bija kamne jan gola ye matanta gola ye nan je makan kaya ga hota ega gola tata nutis gafi kuno te o eleffe jena nuti digini isin gola yettani wali idan ne jabata ka godanu ha kaditin safara Suuriya da ketti hasawe fiti je jara san gobana o gonu fetti mun tiso dana ye kinda ino khafalati wallahi ne jiru khana dai ne made na mara farji daga bar Falastin khasarin dai nu je ega ka sanin dai ngala safa na man shani motor bu musaddeta أبوك عايجي إني اتفضلتن كانوا عملوا في النريخ أنا فلسطين كانت أجل التيم أنا مشي فلسطين رفعتما أنا ستة الناس ويجي تجي والنفيت رفتوا أنا في الرجافة تما قاتي واجرات ينوجين لك أنا ميجي أكثر خانيجا واجرات هذا إيه يسجل ترى أبو جرايما هو كانوا تخيل خان سابا خير يجلو تدور رئيس إثيوبيا اللي هاتوه ما يجي إنه مكيناتو خبكتك بكرويسا جرا كاستودي جني بكرة نتوينه أشين سفيرة هيجاري سفيرة أنا سفيرة في رئيس هيجمله دوسيشن أبان في الإلالون دندو كل في كمتي ناتو جت سنتيسا خطة هما لينمان مش أكاسي إيش ورا إنقلاب عديم جن ورا كودة تاي عديم تاقب جن تم كاب صوب دين تجيس تبين سنوبان حالا خنا خيسة برد إيه عرفشان تساعته أدان خانة حكومة سنية ده أما سبحان فاوني جن جنا تكو أسمع رقم تكو أسمع رقم تكو شواخي زاقم خان رقم نجار هاي إيه كسو كودة تاي يجوا تبين سن أما taate saddeettam keessa taateeti wanni dhaqee mangistuun hunda isaanii dirqim godhee fixee jechuudha. Akkas yoo taatan malee yoo bilisa baa taatatan. Dooktar Baaruun Faan Moqaashoo turan jechuudha. Natti hin turre magaalaa safar dhufe. Gas booda gama gaaraa akkatti seentan yoo duran ibsa. Akkas fayyade. Akkasitti gahaanee nuti hogguugaa Addis Ababa jira jedhan golli mata qabanneetuma haanee waltaane jechuudha. أما جا أنا ما قلتوا كوني خايسين تبنتوني أمتا خيني هذا بعض أتاقرتي سوريا بركة خاني ثبانا دري خنا متى وريرتي تقويسان كيسان دولة فلته يجسيني مكاس مال قلبي دين حرش أني باو بوخي بالي سينيز بالي بوخي فيه أكاسو وري بيجا ولي فيدل والبيعان قرباني بيخاني أنا ما في إنسان كان ولي فيدل والتاسي دي أكثر ألم وإسهانتي دات
Maqdishoo keessatti jechuudha. Lakkee gaaratti. Elemoo faana hogguu seenan san jarri kunis seenan. Wannaan itti ulfaate gartee pireeshiin godhaman akka hamatti Sumaaleen tun jara gaggaarii jedhanii mukaan agartee wasa malee waan dubbataniif jecha jarri duraan biyya seenuu diida kun isaan kana tokko of kenne nama hawwiyyaatti boqaatee fudhateeti baalee dhaqee osoo baaleen dhaqeen mul'is kana fudhate. Mul'is kana wajjin baale seenanii baaleen booqeetanii booqeen harar dhufanii harariin Addis Ababaarraan maqaleessanii maqaleenu wanna dhaqan jara gartee Eertiraa kana dhufan jechuudha. Jara Eertiraa bira hogguutu ammas hin taaneef isa jechuudha dhiiseeti ka'ee wanna kute jechuudha. Soodaan dhaqeen maatiin kun hoggaa soodaan dhaqu kuni kophaa hafe jechuudha. Amma gaa warri Eertiraa moo biyya keessanuu dubbiin jalqabde elema baananii miidha elemoo kun qaabsoo jalqabe jedhanii ha'ii deemi jedhanii ajaa'iba namni wanni kun eenyu mul'is kun qabu kan afaan tokko hin beeku afaan Tigree hin beeku afaan Amaaraa hin beeku Eertiraa ka'ee Addis Ababaa dhufe Addis Ababaa ka'eeti bakka isaan jiran san dhufe hogguu isa inni booqee dhufu jarri halee duruu isa dura kutan. Musiibaan itti bu'e gaajaratti citti wanni balaan buutee lolli guddaan bu'e jechuudha. Yogguu dhufu dubbiin dhumte elemoon jiru namuu shahiidan akkati ka'ees maalee dhufe nuyi dhaabee walitti qabu. Kana gaaqessaa kana naa himi biyyittii carcara akkuma jirutti duraan hin beekne eegagaa elema faan shahiidatan namni beeke. Baandiraa hogguu harka baandiraa Oromoo Amaarri fuudhee deemuun tan namni ka'eesuma belgee namni shaabiin osoo duraan beekanii ho'isinii maayisanii Kaayili qinnisanii akkasitti gaa dhufee naa hime aboo waa ka'e. Anis gaa warri mukhaabarataa kuni akkasitti na fuudhanii waajjira nageessanii na gadhiisanii dubbiin bal'oo keessan seenu. Akkasittiin gaa ka'ee mul'is fuudhee halkan qophaa'aa bullee huccuu jijjiirannee maawwistaa adii shamiiza adii goo'ii adii imaamata adii kophee adii. Dalam Sumaalee hogguun isa gara Sumaalee keessa ol yaadu. Annuun fooqa nuur jettee dhalaan nuur Sumaaleen tuni ni nama kana ta'e Islaama jaalatte durii jaalatan. Akkasitti qaanee harkeessa dhufte ganama subii qorree Maqdishoodha nama nuuqman guyyaa sadii na dhagee. Akkasitti hogguu harkeessa dhufte yaa Rabbi guyyaa nan naqiniin jedhe magaalaa kana hundi hin dhabeetti. Mana hidhaa qaamata shanna hojii taa'e qaamata sadii taa'e. Abadii lama ta'e gaazexaa jala ta'anii taphatan. Akkasitti makiinaan cabxe abboonu garagalu margeessatti garagalu baleestiraan bim. Kadda gaajanii buunee ichi bullee isaan bariisaa dhufan. Sijaaraa hogguu lama xuuxeeti. Furgaasan jimaan akka gaariitti qabaanii dhufan. Kaanii korree fudhata akka zaashanis seenne akka faranjiitti zaashanii ganama. Magaalaa seen maaddee keenya bakka jiru dha magaalaa keessaa qabu yogguu dhaynee walaatti dhooynu ni bane isin lameeni ammuma sirraa baay'ee magaalaa tana waliin ati wanti Maqdishoo gootan namni irraa hammaatee jira ammumaan ta'e magaalaa baay'ee achi hoteela tokko Hararri jedhanii hoteela kana jala teenyeetu hogguu addaate gadhiif sa'a lamatti arabsiyyoo jira. Zaashanitti kalabbee jira wasanarra jira jechuudha zaashani. Akkasitti jimaa binnee akkuma gaala jabuutii dhufee guyyaa sadii agabee guyyaa shanfaa agabe kanatti gaala nyaannee akkasitti biyya karaa biyyaatiin halkanuma kana ammas sakraan jimaa kana quufnee mirqaannee lafa kana tiraakteriin qotanii dachiin hundi hallayyaa miileewwan akka amma jenne qofti asin akkasitti qabrii lafa isaa jala lafa isaa dhufnee xiqqasha shilin jennee hoggumas jalaan bari waan ammas lafa isaa irraa osoo yaanuu tulluu guule halkan sadii bullee achirraa kaanee qondolo haala qondolo akkanatti adareen jira kan nama jiroo ta'e baxalaq jetteeti magaalaa akkasitti xiqqoo gasiinee bullee achirraa kaanee Awwadaay guyyaatti aanu sa'a shanii dhufne ammas Awwadaay boo Haaji Hassan beektaa Haaji Hassan beektaa yeetiin gaafa dinagaadeedha jimaa dura Maqdishoo dhufe kunoo qorqorrootanii nuun jedhe Awwadaay mirga dhiifneti achiin qorqorrootanitti utaalle gurbaan jima gurgura jedhe nuuf yaamani ha'eetu nama nuuf fide nama magaalaa sanii nama si amani nuuf fide akkasitti gaa mirqaannee
ummata Oromoo illee nu yaamu seenee akkasitti baandiraa qabna tolfannee yaanaan shaabbaa qabna nama hunda qabu akkasitti kaan egaa shaabbaan dhawinee nama qunnamuu jalqabne jechuudha awwadaa jimaa keessa teenyee. Maqaan keessan maal jedhamu ture akka dhaabaatti? Maqaan dhaabaa OLF jedha. Shaabbaan OLF jedha. Wanni keessumudaan keenyaas OLF wanni deemnu OLF amata lama dalayne kanaan biyya wanni sossooneen isi waraqaa meeqaatan facaafe akkasitti gaa maqaan gaachi boodaan naaf kenname waraanaan naaf kenne jaarraa jedhee huun abbaa gadaa itti ta'ee waan ga'etti 77 78 waan ga'etti OLF'n dalayne jechuudha. Jaarraa abbaa gadaa bakka abaa yookaan OLF jettu irratti achi dachaana gara biraatiin odeeffannoon jirtu Finfinnee keessatti ijaarame hajuus ni jira Moqdishoodha hajuus ni jira daran adda baasuudhaaf mee murni Finfinneedhaatiif isin jidduu hariiroodhaa fi garaagarummaan jirtu maali? Hichittiin takka tana taangaarraatti uummata Oromoodhaa biratti deebisaan harkatini asirratti mee ibsa caalaa naa kan ta'e. Nuti duuba yokkaa warri wagguu jarri Moqdishoo osuni gola qabna jedhan ni gaafa. Gurbaa tokkootu warra Baaleeti amma bunaa jedhini Hararee qaraisa. Isa naa yaaman obbolota orma kana beeytee niin beeku. Haya fuudheeti akkasitti wanni illee hin qabnu beektaa kaa bitaa wanni kana maali kaa mataawaqiyaa yookiin eenyummaa kana hin qabnu qulla qaamni keenya. Gideesan duuba Eertiraa fi Tigiree keessatti kanatti gaalolli deemaa jira. Nama kanallee baabura keessaa akkamitti dabarra jennee osoo yaadnu tawakkal furannee haaseennu jaaketaa haafii tokko jira sanii bite barneetaa takka takkana garagaltu guddoo sana deem boorsaa bitadhee akkasitti gaa jimaa kana qaba haa deema hanga bareetti irra yoo rafan nama kaasan jeetiin hoggaa Addis Ababaa seen ganama hirribaa ka'ee maaliin ka'aa miti sa'aatiin bulee akkasitti gaa gurbaan ganda san beey mana isaatti buune inni mana wanni keessa qabu markaatoo keessa mana qaba. Akira leencoo nan dhufe. Akkasitti leencoo wajjin mana baaruudha inni jechuudha. Kun baaruudha inni baaruun nu kana uffatanii maali lama lamaan akkamitti kaabsoon taatii fi waan baabsootu hin beekan. Amma kijaan armi distraagil qaabsoo mi'aa hin jalqabamu jedhama. Saboo dhagaa jiru gabraa hin jeen. Eertiraan nama sadiitu miliyoon sadiitu amaara guddaa kan dakana ittiin jirtan kana folloosee jiise. Miti maali nu gabraa. Akkamitti nu dilli kun miliyoon 8 jennan kuusani akkami miliyoonni 8 akkana haasawa. Bootu dubbii miti hin jeen. Akkati firraa gaa haasoyne mul'is kun agaddee bu'uudhaan anaa hafe. Jara tokko na fidan uummata warra gartee dalagaa qabu waa biyya san keessaa. Oggaa san keessatti wanni dhaabbate. Icaatu waan jantana makiinaan akka dhaala kana dhaabbatti kun wanna fudhattee bii waan dhawantana makiinaa gartee dhawantana tana faana hunda qopheeffatanii ijuma hurriin hin jiru namnummaan nama caqasu hin jiru. Kun mi'eessoo hin jee kan didicha magaalaa keessaa bu'ate. Mangiltoon guyyaan anteenee qoree lallabee mi'aadaa 13 isaabaa keessaa bu'ate. Mangiltoo kana dubbata mangiltoon amaara yaa jala keenya yerna bicha amaara. Yoo amaara illee ta'u balxabiyaan amaara hamallee amaara wanni fedhiinsa amaara hawwiin amaara dhandhamnisaa amaara. Bukan kana juga wanita kalleen akan jirretti biraatee kun leencoon jira amma inni dubbisuu danda'a kun wanta akka jirre eega icaatii fi mi'eessoonii maal balaa qalaata malee wanni takka kan jirre garree gaddeebinee iyyaafachuus seenne qawwee kati qawwee lama sabooti argan lama wanni argan raaj bira argan kun wanni jareessa qawwee khilaash afran tanaa arganne amallee qawwee biraa hedduu kan jechuudha qawwee gurraattiin biyya islaamaan qabdu akkasitti qaabsoo jalqabe hoggaa xiqqoo teenyee nu baddannoo dhooynee tarkaanfii gurguddoo fudhannee wanni dammaisaan katabutuni yoo harkaan tuucasi guddi jechuudha inni amaararraa dubbatu mucaan suni qoree siyaasaa goonee akkasi facaafnee hanga wallaggaatti waraqaan deemtee ohooyii tana fuunee waraanne jaamiyaa keessa namni irra kaayee caqasee waan ajaa'iba ooyin tunan toora nama sossooftii akkasitti gaa haala kanaan nuu jiru dhufan jechuudha isaanii
jaarmaya qabnan jen isaanii ala yaanaju kanni ammallee qees guddinaanis jara kana nuuquba qabaadhu sibira hanaa jiraatanii isaan ammoo kottaa seenaa gamsisa walleffe eegesin gola taata walii idannaan jeen baaruu fa'a nin jeen cal inni silseen jen isin ala baanu fen ala baanu fe ala haga ala baatan Sumaaleen karaa danqattee jirti karaan dabranii hin jiru afadha hanga gaa Sumaaleen tun takkaa cabxee takkaa duuba deebitu Jabuutii dhaquun hin dandeessanii asumatti gaa waliin jiraanneet itin geggeessina jechaadhaan osoo jirru nu keessa nama horuu jalqaban jechuudha dura dursoo bobbaasaa nama janooran bobbaasaan kun akaadaamii irraa beeka dura nutti dhufee jugaaratti nutti dhufee amaayaa guddoon nutti dhufee boogaa kophaa keetii miti Oromoo biraattis laali walitti daadhaa hottaa jennee isa kana duba deebifnee maqaletti isa kana Tigree keessatti ramadanii achi jalaa baafatee karaa galamsoo kanaan dhufe isa kana gaammaaf ajajaa waraanaa goone jechuudha gaafa san miti waan Oromoo malee rabshaa dabaa fi shira kana mataa keessaa hin qabnu dammaisaan horee siyaasaa inni horee waraanaati. Akkanatti gaa haala kanaan osoo jirru jajjabii qabatan. Jajjabii kana eenyu itti mata galamicha kana gurbaa bobbaataa jennu kanaan bira jira. Jablatiin tun gaara waan ijjetti gamas garaa waan raammetiin achi jirti isii sana qabatan. Isii irraa ijoolleen baafatte lamaan nan dhufe. Amma tokkolleen Ameerikaa jiran gaanii. Namee dubbiin wayiman jechuudha waan isaan haasawan. Jaaketa wanni kanallee ni finnaa kan rasaasni seennee fi qawweellee Almaaniyaa irraa hin dhaqqabe. Dubbiin teessanii yeroo kana isin jaarma tokko hin turre jechuudha. Nuti jaarma ifdante guutuu ture jechuudha namuu beekatan. Namni waan san hin beekne namni Oromoo ka gaafa san nu wajjin ture hundi ala kana ciisa. Hunin shahide amma bobbaasaan kunneen kun Ugaandaa jira. Jaarmuma irruun qabne bar mataa miilatti ijaarame jechuudha. Isaan miseensa jaarma keessan kanaan ture akka jaarma kophaa sosoomuu akkami? Isaan duraan akka galaasaa afaan itti himan gola qabna jedhan Addis Ababaa Finfinnee keessaa gola qabnaa jedhan. Laakiin booda sandaayineetii agarre akka homaan jirre akka caas malee homaan jirre garre jechuudha. Lamata dhufanii dhufnaan nutti damaa jenneen inni damnu jenniti ala deemuu feena. Eenyu wayita san dura ta'an dhaabaa isinoo maal turtan mee caasa daran ammallee bakka kanatti yoo itti naa deebitan. Itti gaafataan ani pirezidaantii ansoora isa guyyaa san keessattiis lamata mul'is godhan yaana mul'is godhan jechuutti yaana. Hunga horee torba ni qabna jechuudha horeen biraa horee adda addaa. Horee adda addaa qabaachuu turre jaarma maftende jechuudha. Magarsaa bariifaanoo maal turan? Magarsaa barii kana dhugaa osoo deemnuu gaamma magarsaa bariitti numa jira. Hoggaa sababa inni jiruutu ala yaana jedhama. Nuti waa takka waan dhaabatee nuti hin qabnu nuti dhaaba kanaatiin dubba namni nagaa namni hundi ni jira namni addaraa buna kana keessa guutee taa'ee jiru namni hoggaa isaan dubbatan. Kontaa seenaan jedhan baharuu irraa qabiiti hundi keessanuu dhaaba kanatti ida'ama. Waliin ijaarreeti waan dalayna. Lakkee ala yaana. Hayyee eegala yaatan amma gaasumaalee karaa cuftee jirti gaafa isiin xiqqashoo nurraa gahiite ala isin baaftu osoo yaanuuti gaamma bahar magarsaa bariifaa meexiin duubaa kanan dhiifne kaanee baharoo wajjiin biyya bakka sanirraa kaanee karoo dhufne jechuudha. Eega karoo dhufanoo maaltu Dr. Baharuu Tumsaa maaltu ajjeese laata? Magarsaa bariifaanoo akkamitti gaafilee kanneenii fi kanneen biraatis dabalannee kutaa lammaffaa keessatti itti dachaanaatii isin dabalu.